qulqulluu waaqayyo tokko ameen. Jaalatamtoota maatiiwwan waaqayyoo hordoftoota miidiyaa biqiltuu hundi keessanuu bakka jirtanitti nageenyi waaqayyoo hunda keessa wajjin haa ta'u jechaa baga ayyaana gooftaa keenya Yesuus Kiristoos xoomii guddicha ayyaana Hosaanaa torbee 8ffaadhaan bagatti isinis ga'e jechaa. Egaa ayyaanota mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo gurguddoo isaan kan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos sagalan keessaa isa tokko kan ta'e waa'ee ayyaana Hosaanaa wajjin baranna jechuudha. Ayyaana gaarii isiniif haa ta'u jechaa, ayyaana gaarii isiniif hawwaa waa'ee kanaa waa'ee ayyaana Hosaanaa kitaaba qulqulluu maal jedha, manni kiristaanaa maal barsiisti kan jedhu wajjin baranna jechuudha. Waaqayyo sagalee icciitii hunda keenyaaf nuuf haa ibsu. Egaa duraan dursinee ayyaana Hosaanaa kanatti Hosaanaa jechuun maal jechuudha hiika jedhu yoo ilaallu Hosaanaa jechuun qoricha jechuudha. Hosaanaa jechuun amma fayyisii jechuudha walitti qabaa qoricha jechuudha amma fayyisii jechuudha. Kunis kaa faaruu 117 lakkoofsa 27 irratti o እግዚኦ አድኅንሶ o እግዚኦ ሰርሶ yaa gooftaa amma fayyisii amma nu oolchi jedhee ta'uun qulqullichi Daawit akkuma faarfatee Hosaanaa jechuun amma fayyisii jechuudha. Egaa fayyinaaf immoo qoricha barbaachisa. Innis gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin kun kan jedhame. Egaa akka moggaasaa qulqullicha Yaareed mana kiristaanaa Ortodoksii Tawaahidootti torbeen 8ffaa xoomii guddicha Yesuus Kiristoos Hosaanaa jedhamee ta'uun moggaafamee jira jechuudha. Egaa kana keessatti wangeela Maatiyos boqonnaa 21 lakkoofsa 1 kaasnee yogguu dubbisnu kitaabni qulqulluun akkas nuun jedha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gara biyya Yerusaalemitti seenuudhaaf yommuu dhiyaatu naannoo Tulluu Ejersaatti naannoo mandara Beetafaagee jedhamtu gahee jira. Yeroo naannoo mandara Beetafaagee yommuu ga'u mandara Beetafaagee sanitti karaa qaxxaamuraarra dhaabbatee jira. Karaa qaxxaamuraarra dhaabbatee duuka bu'oota isaa keessaa isaan lamaan maqaan isaanii qulqullicha Phexrosii fi qulqullicha Yohaannis akkas jedhee toon abboome yookaan ajaje gara mandara fuuldura jirutti deemaa. Harree bukuruu ishee wajjiniin hidhamte ni argattu. Isheellee hiikaa ta'u naa fidaa jedheen. Ta'uu waamxa'uu liita deemaa ta'u hiikaa ta'u naa fidaa jedheen. Yeroo kanas maal jedheeni maaliif hiiktuu yoo isiniin jedhanii isin gaafatan namni isin gaafatu yoo jiraate እግዚኦን ፈቀደው ጎፍታን ኢሳኒ ኢሳን በርባዳ jedheetoon abboome yookaan ajajeetoon isaanis gara mandarichaatti deemanii harreessuun bukuruu ishee wajjiniin mandarichaatti hidhameettee waan turteef hiikaniitoon gara Yesuus Kiristoos fidan jechuudha. Egaa kanarratti hiikni isaa maal jechuudha? Gara Yerusaalem seenuu isaatiin duratti mandara Beetafaagee ga'ee karaa qaxxaamuraarra dhaabbatee gara mandarichaatti maaliif ergee duuka bu'oota isaa keessaa isaan lamaan hoo jenne fakkeenyaaf mandara Beetafaagee kan jedhamtu tun mandara hiyyeessotaa jedhamti. Mandara hiyyeessotaa ta'uu ishee kitaabni ragaa ba'a. Karaa qaxxaamuraarra dhaabbachuun isaa karaa qaxxaamuraarra dhaabbatee duuka bu'oota isaa erguun isaa mandarichi fakkeenya addunyaa kanaati. Mandarichi fakkeenya Si'ooliiti. Deemaa hiikaa kan jedhaman immoo isaan lubootaan fakkeeffamu. Luboonni gara addunyaa kanaatti kan ergaman yookaan addunyaa kanarratti aangoon isaaniif kenname angoo hiikuu fi hidhuudha waan ta'eef wangeela Maatiyos boqonnaa 16 lakkoofsa 18 akkasuma wangeela Yohaannis boqonnaa 20 lakkoofsa 21 irratti hafuuratti baafatee angoo isaaniif kenne cubbuu warra isin cubbuu isaanii hiiktanii dhiistaniif anis samii irratti cubbuu isaanii nan dhiisa fi warra isin cubbuu isaanii qabdan yookaan cubbuu isaanii irraa hin hiikne ana birattis hin hidhamu jedhee toon akkuma waadaa galeef luboota gara addunyaatti kan erge maayisraayixaat Egzaabeeriif ta'a jedhanii kan nu eebbisanullee hojii hojjetterraa cubbuu hojjetterraa waaqayyo si haa hiiku nuun jedhu nu maal jennu gara isaanitti dhufnee ta'u yaa abbaa koo yaa waaqayyo na hiiki jennee ta'u sababa isaaniitiin waan of agarsiisnuufi. Kunis gooftaa Yesuus Kiristoos itti abboome wangeela Luqaas boqonnaa 14 lakkoofsa 7 irratti deema ofii keessan lubootatti agarsiisaa waan jedheef gaabbii galuun luboota biratti deemnee waan barbaachisuuf isaanis immoo hidhaa cubbuu hundarraa akka nuyi kan ajajamanii jiran. Egaa karaa qaxxaamuraadhaa dhaabbachuun isaa qaxxaamuraan fakkeenya fannooti. Kanaafuu fannoorra oolee ilmaan namaa fayyisuudhaaf yeroon koo gahee jira jechuu isaati. Inni lammaffaan immoo luboonni gara addunyaa kanaatti yoo dhufan aangoon isaanii yoo kennaman harka isaaniitti fannoo isaa qabatanii toon cubburraan akka qaban
barsiisuu isaati jechuudha. Egaa kanarratti inni biraa kan agarru kan hubannu duuka bu'oota isaa gara mandaraatti ergee harree san bukuruu wajjin hiikanii yoo fidan harree san irratti koorichaa osoo hin taane uffata isaanii harree sanarra kaa'aniif. Harree sanarra uffata sana uffisanii harree sanarra yookaan bukuruu sanarra taa'ee jedha. Maaliif uffata isaanii irra kaa'aniif? Maaliif koorichaa irra hin goone yoo jenne koorichaa nama quuqaa. Uffanni garuu namatti mijataa. Innis maal jechuu isaati? Seera nama hin quuqne kan akka ooriiti. Kan ija balleesseef ija balleessi. Kan harka mureef harka isaa lamaan haa muramu yookaan kan ajjeesii odoo hin taane kan mirga kee dha'e bitaa kee kenniifi jedhee toon akka seera kakuu moofaa osoo hin taane akka seera kakuu haaraa yookaan isa seera wangeelaa kan namaaf mijattu dhumni ishee jaalala kan taate. Dhumni ishee jaalala kan taate isiniif hojjedhee hin jira jedhu. Isaanis immoo seera nuuf mijatu nuuf hojjetteerta jechuu isaanii hiikni isaa jechuudha. Kanaaf uffannis immoo madaa qaama keenyarra jiru ni haguuga. Akkasuma qaama keenyarra wanta jiru kan nuuf haguugu uffata waan ta'eef atis cubbuu namaa balleessaa namaa kan namaa haguugdu jechuu isaati gooftaadhaaf uffata san harree sanarra uffisuu isaanii jechuudha. Harree bukurruu sanarra taa'ee gara Yerusaalemitti yoo galu namoonni hundu uffata isaanii lafatti afaa meexxii lafatti afaa toon hosaanaa ba'aariyaam hosaanaa baariyaam ብሩክ ዘይመጽእ በስመ እግዚአብሔር ሆሳዕና ባሪያም መቃ waaqayyootiin kan dhufu inni eebbifamaadha jechaatoon faarfatanii uffata isaanii lafatti kan afaniif siif gooftaa kabajaa siif dhiisitoon harree atirra teecheeyyuu lafa dhiituun qabdu lafa dhaabbachuun qabdu jedhanii uffata isaanii lafatti uffisanii baala meexxii qabatanii toon faarfatanii meexxiin egaa fakkeenya hiika qaba. Baala meexxii qabachuun isaanii hiikni isaa maalidha yoo jenne meexxiin mallattoo injifannoo mallattoo gammachuuti waan ta'eef injifannoodha yoo jennu nuti addunyaa akka moonuu daabiloos mootee daabiloos hiitee nu fayyisuudhaaf hidhaa daabiloos irraa bilisa nu baasuudhaaf gara addunyaa kanaa dhufte yoo jedhan meexxii san qabatanii toon faarfatan. Inni kan biraa gammachuudha. Gammachuun kun immoo kan abboonni keenya raajonni ni dhufa ni bu'a ni dhalata jedhanii toon kan siif dubbachaa turan atis dhuftee jirta maqaa waaqayyootiin kan dhufe kan eebbifame jedhanii toon gammachuudhaan isa simachuusaa ni agarsiisa jechuudha. Kanaaf nullee gammachuu san ibsachuudhaaf jecha hidhaa daabiloos nu hidheerra waggaa 5,500 hidhaa turre sanarra hiikamnee jirra. Bilisa baaneerra yoo jennu meexxii san mataarratti hidhanna jechuudha. Manni kiristaanaa abboonni keenya yoo nuu kennan meexxii san mataatti kan hidhannu nullee gammachuu kana ibsachuudhaaf jechuudha. Mee kitaaba qulqulluu keessatti warra meexxii qabatanii toon gammachuu isaanii yookaan hiika kanneen kan nuuf ibsu haa hubannu muraasa isaanii. Fakkeenyaaf macaafa moototaa boqonnaa 9:13 irratti namni Iyyuu jedhamu saba Israa'elaa irratti mootii akka ta'uuf raajichi Elsaan dibata zayitaa isa dibe. Yeroo kana mooticha isaaniif muudame kanaaf uummanni Israa'el maal godhanii uffata isaanii afanii fi baala meexxii qabatanii toon waaqayyoo isa nuuf muudame kana mootii gaarii nuuf haa taasisu jedhanii toon gammachuu isaanii ibsachuu isaanii kitaaba irratti barreeffame. Inni kan biraa Abrahaam abbaan keenya ilma isaa duraa Yisaaq yoo argatu gammachuu isaa kan ibsate baala meexxii qabatee toon waaqayyoof galata dhiyeessee aarsaa isaa dhiyeessuu isaa kitaabni qulqulluun nutti hima. Akkasuma Yisaaqes ilma isaa Yaa'eqoob yommuu argatu innis gammachuu isaa meexxii qabatee toon ibsateera. Macaafa abbootii firdii boqonnaa 4:4 irrattis yoo dubbisnu isheen mootittiin Yoodiit jedhamtu diina Israa'elootaa Elofors kan jedhamu ajjeeftee yeroo isa moote san tulluu Taaboor irratti ililleedhaan faarfannaadhaan uummanni Israa'el walitti ba'anii baala meexxii qabatanii faarfatanii gammachuu isaanii ibsatanii jiran jechuudha. Kanaafuu nullee hidhaa daabiloos hidhaa si'oolii keessatti galuu keessa bilisa nu baasteerta jennee gammachuudhaaf meexxii sana qabannee meexxii sana mataatti hidhannee hidhaarraa nu hiikta jennee mataatti hidhannee gammachuu keenya itti ibsachuudhaaf guyyaa kanatti manni kiristaanaas meexxii nu raabsiti meexxii qabannee kan faarfannu nutis kanaaf jechuudha. Egaa kana keessatti uummanni Israa'el fakkeenyaaf wangeela Luqaas wangeela Maarqos boqonnaa 11
lakkoofsa 5 irraa kan isin dubbisnu gooftaan Yesuus Kiristoos harree fi harree bukuruu harree sanarra taa'ee gara Yerusaalem yoo seenu uummanni Israa'el isaan saduuqonni fariisonni akkasuma itti gaafatamtoonni luboonni maal jedhani maalinni maal jechaa jirani callisaa jedhaani zim jedhaa callisaa hin iyyinaa jedhanii gooftaatti dubbatan maal jedhani isaan yoo callisan jedhe maaliif daa'imman xixiqqoo irraa hanga ga'eessaatti duddaa haadha isaanirra taa'anii kan harma hodhanuyyuu hosaanaa baarayaam ብሩክ ዘይመጽእ በስመ እግዚአብሔር ሆሳዕና ባርያም maqaa waaqayyootiin kan dhufu ni galateeffamaadha eebbifamaadha jecha farfachaa waan turaniif maal jedheen daa'imman kunniin callisan ga'eessonni kunniin callisanuyyuu dhagaan biitaaniyaa ni faarfata jedhee toon dubbate jechuudha. Egaa daa'immanis akka isaa faarfatan raajii isaarratti qulqullichi Daawit faaruu 8 lakkoofsa 4 irratti dubbate maafa daqiiqoo hitsanaata astadaaloo kasabaata eyyin daa'imman harma hodhanirraa galata ofii keetii dhiyeessite akkuma jedhame daa'imman sunniin isaaf faarfachaa akka turan isin ni quban ni qayyabanna nu barsiisa jechuudha. Egaa kana keessatti inni kan biraa gooftaan Yesuus Kiristoos mootiidha gooftaa ta'ee osoo jiru fardaan gaangedhaan deemuu osoo qabu maaliidhaaf harree yaabbate kan jedhu ilaallu kitaaboleen manni kiristaanaa kan nuuf ibsan wantoota hiika baay'eetu jira. Fakkeenyaaf kana keessatti maal jedha kitaabni manni kiristaanaa inni tokko Axaffa Saragallaa Efreem Afraas Yihuudaa yeroo abboonni keenya nabiyaatonni turanitti jira abboonni keenya yeroo nageenya jiru harree yaabbatanii toon harkatti isa ciraa jennu abboonni guguddaan qabatan jechuudha ishee egirraa hojjetamu isa qabatanii too mul'atu adii uffatanii too maalidha jechuudha barri nageenyaa dhufe jechuu isaaniiti yoommoo hammeenyi dhufe hongeen dhufe beelli yoo ta'e waraanni yoo jiraate immoo fardaan gaangedhaan gulufanii too eeboo qabatanii too magaalaa keessa deemu maaltu mallattoo maalitti jechuudha amma nageenyi hin jiru tasgabbiin hin jiru amma waraanatu jira beelatu jira jecha akka jiran ni agarsiisa gooftaanis harree yaabbatee dhufuun isaa maalidha yoo na barbaadan nan dhabdanii yoo nan barbaanne immoo nan argattanii kanaafuu ani nageenya isiniif kennuufan yeroon kun yeroo nageenyaati waggaa 5,500 garbummaa jala turtanii nageenya dhabdanii turtanii tasgabbii dhabdanii turtanii sababa daabiloosiin kanaafuu amma immoo ani isinitti araarameen jira isin barbaachuufan dhufe hidhaarraa isin hiikuufan dhufe kan koo isin gochuufan dhufe kanaafuu bara nageenya isin dhufee jira jechuudhaan wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 26 irratti ani abbaa nageenyaati nageenya koos isiniif laadha nageenya ani isinii laaddu nageenya akka addunyaa isinii laattuu miti jedheeton kan dubbates kanaaf inni abbaa nageenyaa waan ta'eef nageenya isaa nuu kennuudhaaf tasgabbiin akka jiraannu jaalalaan akka jiraannu innis abbaa nageenyaa ta'uusaa nutti agarsiisuudhaaf harree sana yaabbatee bukuruu harree sana yaabbatee gara Yerusaalemitti seenee Yerusaalem isa wajjin hirrifattee jedha hirrifattee magaalaan suni akka hin taanetti hin jeeqamte mannuu etu zintu eenyudha kuni eenyutu dhufe jedhanii toon haga dinqisiifatanitti gooftaan ayyaana guddaadhaan galatoo guddaadhaan faarfannaa guddaadhaan gara Yerusaalem seene. Yerusaalem yoo seenu magaalattii ilaalee garuu magaalattiidhaaf akka boo'e kitaabni qulqulluun nutti hima jechuudha wangeela Luqaas boqonnaa 19 irratti. Kanaafuu magaalattii sana ilaalee toon magaalattii saniif boo'uun isaa maalidha yoo jenne cubbuudhaan cubbuu keessa turan uummanni hammeenyaan turanii wal fo'uu wal jeequu wal arrabsuu wal reebuu wal ajjeesuu dhiiga walii dhangalaasuu waan baay'atee ture isaaniif gadda har'allee cubbuu keenya ilaalatoo waaqayyo hin gaddaa nuuf jedhee nurratti hin gadda waan ta'eef akka isan gaddisiisne cubbuu hojjennurra badii hojjennurra balleessaa hojjennurra wal dhiiburra wal tuffachuurra deebinee toon waaqayyo gooftaa keenyaaf qaama mijatu jireenya mijatu amantaa mijatu wajjiniin isa wajjiniin jaalalaan akka jiraannu waaqayyoon nageenya nu haa gargaaru.